Kaayiroo mamxaat nu habiibi, xiyyaara yeroo lama nurra tarte. Boru. Lammaffaan makii biloo goruudha baatii 3f. Hin qabdaan siin jedhe bar. Qaban. Maammush bakki. Wayne. Gilaafii namni qabu hin jiru gilaafii. Tokko shanirraa gilaafii hin qabdu waanu Oromiyaa. Gilaafii hin Thank qabdan you. isin. Ulfaadhaa, galatoomaa wallahi. Thank you. Ishraak. Fatiyaa Xilahummaan arra tabannaatish ተይ ተይ ፈጢያ ረመዳን ነው፣ ተይ ተይ። አዎ ጋላማ ጠዳ ያልኩ ጋላ ነች፣ ግን ረመዳን ነው። ፈቲያ ብሎ በረመዳን አይሳደብም፣ ጥሩ አይደለም የኔ ቆንጆ። እሺ ፈቲ፣ ይሄ የሙስሊም ስም ይዘሽ እንደዚህ ጥሩ አይደለም። Gaas namni gilaafii hin fudhanne isin biraa isin. Wayinee balaachoo. Adabbii fudhadhu kakai. Inni manne soddaa ammallee tasfaan muruwan. 3000 si dursaa irraa bar. 3000 maal keessa jirti ree soddaa? Laalloo aho. Laalloo nama fira qabu homaa keessa jiru. Biyyaansi meeqa ta'an beektu? Koomichaa baga 3000 tana koomichaa sigaa. Nama fira qabuuf yaa. Minno furan qabuu hireen qaba. Laala laas taayimii kilaalladhu. Kaa soddaa moo'atamtanii kaa. Ol kaa'ame. Qo'a kaanuma tu sakandii qabnaa 30. Mee namni gilaafii mana kana akkamitti dhabeen? Soddaan maa waliin kaane sila. Shinfatii taqabbaluun jaalattan akkuma haadha manaa keessan maal. Moo'atamtanii kaa soddaa. Mo'amne wallahi gara daqiiqaan. Sekendii 10tu hafe bar. Minute ta'uu calculate. Biyyaansi 5000 takka darbinaan si bira tari'eera. Eessaa dhufaree 5000? Minute ta'uu qaal. Yeellam yeellam yeellam. Kaa'ame. Ol ka'a. Hin jiru. Ol ka'a. Hin jiru. Hin jiru ka'a. Hin beeyna barnu. Maal si adabama jee? Adabbii tokkoffaa. Eshi. Kaayiroo mamxaat nu habiibi, xiyyaara yeroo lama nurra tarte. Boru. Waraaj sila waraaj irra dhufuu didanii. Boru. Kaayiroo. Waraaj biyyee waraaj jedhee ni dhaabuu didanii. Dhaabuu didanii miti. Amma manna haaraa dhayxeetuma ka Kaayiroo yaabbatta makiinaa Kaayiroo. Nuti sin jammar soddaadha kabajaan manna haara magaalaa keenya fidu yaabbatuu qabda malee ka soddaa karatti irraa bu'anii itti goranii osoo karaa deeman. Nurra tarte waan jetteef beera. Naa dhaabatu didanii. Adabbiin tokkoffaan Kaayiroo dhufuudha. Guyyaa 3 keessa. Ayyee. 3 days. Lammaffaan. Lammaffaaf sadaffaan baay'ee kabbada. Kana adabbiin irraa laafan kan. Ay kabbaadii masa illee natti hin caqasame. Adabbiin lammaffaan makii biloo goruudha baatii 3f. Hin qabdaan siin jedhe bar. Baatii 3 fudhatti ta'e hin haasa'iin naan jechuu barbaadde ta'e. Ay jaalannaan dhufuudha ka. Biloo hin godhu jennaan dhufuudha. Ishi sadaffaa. Sadaffallee kana caalaa kabbada bar. የከበደ ይሄዳል። maa inni በጣም ይከብዳል። kabbaadu ምንድን ነው? Kama jalqabaa kana adabbiin qallaalin ka soddaa madaal. Sadaffaa irratti hin filadha. Sadaffaa. Hin dhiisan, soddaan dhiisu. Soddaan dhiisu. Soddaan dhiisu. Soddaa fudhuun tirfi nu biratti gizee akkanaa kana. Sadaffaan leenca. Leenca abdiin murtii kennuudha bada miskiina maa irraa goraan duniyaan soddaan barbaadu gana geegaa kennaafi erbichi. Abdii muttaalee leenca kennuudha, leenca naa haa kennu, waan ittiin soomu qabu yeraa jira. An soddaa ganaa geegaa kennu fedha baay'een son leenca irraa fudhaa abboo doomi ati sare. Abdii muttaalee leenca kennuudha karateen dhabini lafti sooma sadaffaa. Kadhateen dhabini. Ji'a 3 faagii buloo guyyaa 3 kun godhu. Filadhaa ka. Lama sadi sadaffaa miti. Sadaffaa Abdii Muttaari leenca kennuudha kun please leenca irra naa fuudhina jaa'eera koomentii jalatti. Abdii Muttaar kasii biraa kana. Ee kaa kan eeggadda bishaan naa fide san. Leenca hin kijibaa hin jenne. Wallaahi kun hin kijiban. Koomentii isaatu jira wallahi screenshot godhu. Maan screenshot godhee si agarsiisu? Abdi asmasaa hin ta'in ka. Hayyee eeganni kijiba isuma barreesse garuu isuma barreesse adabbii sadaffaa. Eessa dhaqe soddaa? Hin miliqe. Hin jira soddaa hin miliqu anaan akkanaatiif. Kazaraachin zarii keenya keessaa fariin hin jiru asii. Haa miliqnaa. Sadaffaa. Amma maaliif kanneen keessan furanne lamaan kana keessas hin taane? Ati yoo anatti himte sadaffaa kan kee guuttatte qixaati seera isaa soddaa. Soddummaa achi kaa'e asliif ibsaan taphanna siin jedhe yeroo wala. Sadaffaa ishi. Kolgeetii ija lamaan jalatti dibata xagaa goote. Gadhee leencan furattu maaliif hin sobeette ofumaa barreessite. Bakka tokkoffaa hin dhufa rakkoon hin jiru soddaa. Yoom? Na eegi dhufa wallahi. Ramadaana keessa. Hin dhufa siin jedhee. Ramadaana keessa ta'uu qaba re. Ramadaana baay'een barbaannu maal goona? Soddaa isheetiin maa waan. Maal eega mucattii keessatti miirri ol dacha'ee qorre zeeyidee zeeyidee eega maashaan miiraa dalaguu dhise maal nu godha kaati waggaa 20 booda dhuftu. Ramadaana keessa dhufta. Iida kophaa baasuu hin barbaaddu isiin. Iida kophaa. Ramadaana keessa. Walii galla Ramadaana keessa dhufta. Na eegi dhufa. Sodda afaan Oromoon beektu ani afaan biyya keessa Hin dhufa na eegi siin jedhee hin dhufa. Si eeguun kun Ramadaana keessa Ramadaana booda yoo ta'e hin barbaadu. Ishii Ramadaan na eegi Ramadaana. Ramadaana keessa. Een dhufa na eegi. Wallaahi kakadhu. Akkas naan jedhan kakachiisi naan jedhan. Tola bal. Hin dhufaa. Ramadaana keessa kaasin jedhe. Ee yoo jetteen kakatta. Ishii soddaan siireesii haasa'e hin dhufa bakka. Soddoonni warri garaa nutti soddoomuu heddanillee akkatti beekadhaa osii tolaan dhuftanii nu dubbisuu heddan funyaan qabnee isin finna. Warri gana shamarran kiyya fuudhuu barbaaddan. Wallaahi haa jedhu hin dhufa jennaan hin dhufa soddaan sodaa hin dhufa. Ramadaana keessa dhufuu qabu. Hin dhufa. Guyyaa beekuu feetanii kakachiisi jetti ijoolleen. Haga isin wal argitanii muddame uummanni kakachiisi ayya. Oorruu teessanii jira yoo feetan achi qottanii yoo feetan as qottanii yoo feetan akkana qottanii yoo feetan akkana qottanii. Magriiba Allahu Akbar jennaan haga obboroo gara feete rakkoon takka hin qabu ajrii itti argattaayyu.